Hey, hey, naga quoi. Aujourd'hui aussi, c'est un Hey, autre hey, hey, hey. jour. La ilaha. Kiniinitti dheengaddaa takka nama acheessaa jira laa. Eh, le monde part en couille. Abbaa Tamaam. Eh? Waa wayi rakkadhee isin bira dhufe, waa wayiin argama miti. Maalaa joomte? Waa wayi rakkadheetanii dhufe. Maalaa joomte kalalaa joome jedhi kabaalee godhuu xaataa mitiiti. Waal barbaadde natti beeku. Waa wayiiti birrii wayii barbaaddee amma kamisaa. Birriin hin jiru. Birrii isin qabdu naaleen dhufe. Hin jiru, gurbaa falankaan hin jiru. Oo sangootan bite. Wallaa amma kamisa ollatti tokko geessutti isiniin deebisa kamisa. Farankaan ati bara kaanis akkala fuutee waggaa geessee deebifte, xarrii tan deebise jettee ikka atiitii maazaa keessa maaziyaa keessa deebifte laa bara kaanis. Wallaahi isa kanan Lakkii lakkii. Wallaahi abbaa Tamaam isa kanan tursiisu. Isa kanan tursiisu wallaahi Abbaa abbaa Tamaam biraa Tamaam. Amma kamisaa qofitti na eegga. Liqees. Wallaahi kamisa amma ollatti tokko geeffadhutti. Isa bab. Wallaahi isiniif han deebisa. Farankaan hin jiru. Otuu jiraate maatiif han kenna farankuma. Ma abbaan qabu jennaan man dhufe malee isin biraa amma kamisaatti adiraa isinin deebisa. Innan jee. Abbaan Tamaam ammallee fooliin daas boorummaa keessaa numne jettanii inni isin taraa taraa dabareedhaan dhuftanii liqii na gaafattan kun mikinaata maalii ta'a? Ma wallaahi gaa isin biraan dhabamu deetan hin dhufe gaa deeman dhagu dhabeenii amma kamisaatti ollatti tokko geessutti. Meeqaa jomte sila? Birrii 2000 wayiiti. 2000? Adeemi gajja koo dura. Adeemi hin jedhe gurbaa, 2000 maal saamicha moo? Abbaa Tamaam akkasin Hin jiru, jedhinaan farankaan marraan nan qabu. rakkadhe. Farankaan qabu. Dheengadda lafa yakutoo fudhadhu qotadhu jennaan gisee kaan koortaa mataa micciiraa deemta. Hin jiru, farankaan hin jiru gurbaa. Akkasin jedhinaa adiraa abbaa Tamaam isiniin dan deebisa. Yoom deebifta? Kamisa wiliidha nan deebisa, oolattii tokko gabaa geeffadhee isiniif nan deebisa. Yoo hin deebifne hoo? Wallaahi nan deebisa. Ilaa gurbaa, laa balbala mana kootiin dabartudha. Eesh. Gabbahuuf ol galuun si dhowwaa. Bareeda. Ii gurbaa inni diddaa deebisuu. Wallaahi isiniif nan deebisa. Kamisa oolattii tokko geessaan jiraate. Harkaan immoo birrii kana of hirkaa baasee amma dhagee kalachuudha. Tokko, lama, sadii. Yoomni hin deebise jee? Kamisa wulii. Kamisa isiniif nan deebisa. Tokko, lama, sadi. Amma yoo oolaan gurguramuu didde hoo? Rakkoon qabu, rakkafsiisee man gurgura, haadha si gatii keessan nan kaffalaa wulii. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a. Amma si'i ilaa abbaa keetiin walitti na buusa laa dubbiin kun. Maa abbaa Tamaam nan caqacaqinaa, maa rakkinaaf isin gabaadhe malee maali? Nan caqacaqinaa. Liqii dhuftee kaatee akkam akkama ol lama taasoftaa. Maa waan fudhadhee hafuudha moo isiniif nan deebisaa? Eh? Fudhadhee hafuu miti, isiniif nan deebisa. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, 10, 9, 10. Isa yoom deebisuu dhagaa oo. Kamisa wulii kooti keessan. Kamisa wulii kooti keessan nan fida. Wallaahi. Wallaahi. Laa amma ittee laa oo kamisaan deebine walitti nu buusaa lafa. Rakkoon qabu, wallaahi nan fida. Kamisayyi walitti nu buusaa fale yoo kamisan nu. Bareeda, si galatoomaa. Laa amma yoo laa gurbaa laa wamtaan amma dura bu'ee si seerfadhu yoo kamisa hoolaan gurguramuu didde hoo. Rakkoon qabu, kan laa kan nama biraa harkaa liqeeffadheen iyyuu kan keessan fida. Wuliidha. Ofii kamisanuma deebifta. Kamisa inuma deebisa. Waajjirfaa miti miidhatu. Laa amma laa beektee harkaan of hirkaa baatee rakkadhaa. Deebisaa laata. Oogaa. Maal abbaa Tamaam? Ooy. Oo. Eesh. Galatooma. Kottu mee gurbaa. Adeebii. Abee. Kamisanuma deebifta. Kamisa nan deebisa. Deemi. Gurbaa innan liqii irraa qaba as deebiime. Yaa Rabbi, maal kun ijoo afaan balaamaa ittan gade. Abee. Yoo oolaan diddesi nama biraarraa liqeeffadhuutii naan deebisi. Ishi, bareeda, isiniif ani hin fida. Rabbi nama idaa ofirraa kaffaluchaa godha. Deebi. Aamin. Ishi. Gurbaan nan liqii 2000 irraa qabu kottu mee kotta deebi'a deebi'a. Yaa Rabbi, maal balaamaa ittan gade yaani. Abee. Ilaamee. Abee. Otuma dhabdeem ilaa arbiis yoo argatte otuu kam isan gahin jala jalaa naa kaffali. Bareeda, ishi. Arbii 1000 yoo kaffalte 1000 immoo kam isa kaffalta. Ishi. Deemi gaa. Ishi. Adhe kottu kottu. Silaan kee maalittiin bituudhaaf? Obboleessa koo tokko dhukkubnaaniyyi waan hin marfee ittiin geessu dhabeeniyyi isa isin bira dhufe. Ma qofii qorichaa dhufumaaf hin daggalan kutaaf hin birrii argeetis. Lakki abbaa namaa miti jarattee na xaabiyaa tokkotiyyi qoricha bakkee bittaa jennaaniniyyi achumaan birrii ittiin bitu dhabee isin bira dhufe. Akkana yoo mucaan fayyuu didde farankaan wanni durii waamu. Ma akkasin jedhinaa kabbaatama. Ani numa fayyifadha jedheetan isin bira dhufe. Sifa fayyisu adeemi gaa. Eesh. Adeemi. Gurbaa. Abeet. Galuuf ka'uus hin dhowwu yoo kam isan fin. Bareedash. Nan fida. Adeemi gaa. Eesh. Harka qullaa tafee jiru. Salphachuu koo. A few moments later. Gurbaa kottu nan liqii irraa qabu. Liqii koo akkam Abee. goote ati gurbaa? Maali abbaa maama mallee kam yoon ga'e kam isan isiniin jenneen. Ofiifuu kaleessa deemnatti kennitanii ammoo amma kanatti na gaafattu isini. Kam himni hin geenye? Kam himnan mallee hin geenye. Amaanaa gaa yoo bor argattes boruma jalaa fide. Bareedash jala Ishi. jalaa yoon argate nan fida. Bareeda ishee. Eesh. A few moments later. Gurbaan inni kun isa liqii irraa qabu miti. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre. Gurbaatu du'e moo maali inni? La ilaha. Teessee yaaddaa. Eh, le monde part en couille. Gurbaa. Be isini dhuftanii Liqitti naa kenne beekan. Maal liqitti ammallee yoo gabaan Liqitti kooti. Ammallee yoo gabaan nanne maa reefuma guyyaa 2 iyyuu reef hin guunne ammallee. Maali kam Kam isan geenye? Ammallee kam himni hin geenye. Bor moo iftaan kamin? Bor iftaani kamise boruma qofa faa'oo. Guyyaa 2. Jala argatte jalaa kenni jedhee ta yoo argatte jedhe. Ammallee wanta argadhe hin jiru abbaatamaa waan abditti hin qabu lattiinuma qofa. Isiuma gurguree isinii kennuufani. Kamisuma. Amma Egaa kanatti naa obsaa. Isa kamisaa maanaaga. Bareedash. Ishi. A few moments later. Wih, baatama baatama eega. Gurbaa kottu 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 deebi'an. Gurbaa. Sin eeggadhaafachuu. Amma liqitti mana baqachuudhuma jalqabde ka. ለዚህ ነው ህይወትን የማላምናት። Adamo Rabbi walumatti nu fide. Akkas miti Kamisa abbaatama. jettu 14 gahe miti. Abbaatama amma akkas miti. Kenni gaa biritti kenni. Otuun oolattii gabaa geessu nama oolattii karaatti harkaa duuti ooma godhu dhabee ija keessan baqataa jira. Fedhiin jedhe birrii koo. Maa uumama godhu na beekama mee oolattii tun gabaa geessu karaatti harkaa duuti ooma godhu Oolaan dhabeen isin baqataa jira. Duute egaa. Hin duute. Oolaan maal duute gaanumatu du'e malee. Ooma godhu dhabee isin baqataa jira. Baafattee moo? Maa uumama godhu dhabee isin irraa dabaa jira malee ani. Kanaaf di argetti baddaa keessatti harkaa fiiddee fiiddee baata jechuudha. Kanaaf isin isin yeelleetan. Yeellafteetta gaa. Kottu gaa xaafii sangaa sadii haamtaa dallaa isin ijaarta. Maal akkana hojjadhee malee. ለዚህ ነው ህይወትን የማላምናት። ለዚህ ነው መኖር የሰው ስም ብቻ ነው የምለው። ለዚህ ነው አለው ማለት ነውር የሚመስለኝ። ለዚህ ነው ሳለን እንከባበርና ሞትን እንቅደመው የምለው።